السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وليا أرجع والله لازمي قافت كيوم جاوي كنا نت نادى ولتك كنا نت أنا يروسنا ريف الأفارة يرو فهم كنا يعني وأقوم أسمع التفكات وأقوم أسباوين التفكات ما أدري أي يروسنا جا أكسنا جت يعني والله أنا جت قافن بيجتي قلبي dandeetu wajjatti immoo mallee ganaadha daa'imallee arganni an dandeetu wajjiniin fadhinan daadaraa jette bi nagaafatte hennaan maaliin jedheni kunoo hojii akkanaan hojjedha miidhamne natti ka'ee yeroo hunda dhukkubaa waa tokko ulfuuchuu danda'u afuurna citaaminaa jettee waan akkasitti matte wallaahi akka malee mucaan sun qalbii na cabsite gaafa sana jechuudha bakka yeroo siin afuuruma maaliitiin ciniin fadhee daahan jette wallahi kasnaan jettee qalbii na cabsite jechuudha wanni amma nu miidhee amma anillee yeroo sana gaa arreefin dhufaaraa waan akkanaallee dhufeema reefuma dhufa yeroo sana yaani biyya arabaa kana giidoollee qabaa wallahi darajii kanarra olii gadii fiige wallahi billahi amma jechuudha ani amma qodaa kana makiinaa keessaa ana guura qubaa kan guura yeroo kamiinu takkaa jechuudha naa wajjiniin hin guuranu jarru hundinuyyuu yeroo kana qodaa fide namichi achuma qulfii makiinaatti kan yaalla fooziyyaa isayyuu san qodaa kana guuru jechuudha yeroo meeqa na waamanii na ammaranii yaalla maakalastii dhaan aadaan na godhan beeytanii subhaanallah ummanni kun akka inni itti garaa jabaatu wallahi laazim namichi qodaa kana hundaan guuru saamunaa sukkaara waan hunda jechuudha kanaammoo qodaa gurguddaa malee hin fidu kuni qodaan isin agarsiisaaru kuni qodaa bibbicuuti kan mutbaqaatee jechuudha qodaa kan akka sanaan dubatti guura dhufe asiira qofa laalaa maashaallah akka kanatti qodaa kana guuranii fidanii jechuudha kana hunda san guuru kana isayyuu na bira dhaabbatee silkii haasaa zimmeedhe qaalittiin hin ciifti ijoolleen zimmeedhaan tattaa'an argatanii kanayyuu marra meeqanatti dawwalanii yaalla maakalastii ana biyaakil jette tokkoon siitiin mi'a sabaa jireenya keenya kana wanti akkana gizee malee jechuudha wallaahi ijoolleen biyya arabaa hundi sii giidoon qabu nama tokko furdina saalaallee wanni giidoo qabu wayii nutti fakkaata miti ofii fi akkasitti yaani zimmeedhe qaama guddate malee namni biyya arabaa jiru kun fayyaan jechuudha fayyaan giidoollee hin qabu ammallee dhukkubaa adda addaa kan dhukkubsatti ijoollee hundi maaliif wanni nu akkasi taaneefi sababa akkanaatiif jechuudha rabbii dhumti biyya keenya kana akkuma biyya namaa nuu taasise biyya keenyatti nu galcheetuma jennaan akka namaa wallaahi waa aragalfanne malee yaa rabbi subhaanallah ani wallaahi jechuudha amma kunuu yoon qodaa bicuusii kana ol fuudhe achuwaan miidhamnatti ka'a bakka danda'ee nyaata nyaadhu bulee oolee yoo hadha miidhamni kun natti ka'e bultii lama fa'aa nyaatatti na kuta jechuudha waan tokko garaa koo iskeerbiidhaan hidhadheetan jechuudha mana kana keessa deema sababni isaa immoo qoduma kana fuuchuuratti miidhamni manuma kanatti akkasitti na qabde jechuudha akkasi wallaahi boleeyyanii rabbiin keenya giidoo nuuf ta'ee nagaadhumaan biyyatti nu galchee yaa rabbi ayyoodhumaan biyyatti galee mujiizaadhuma kana akkuma namaa mana kiyyatti galee mana hankoo keessa taa'ee mujiizaa kana namatti hime malee wallaahi namni silaa gaha biyyatti galee eenyutti machuudha namni sii nama nu barra waan ati gaarii keessaa dhufte wa'ii sati dichee nyaattee akkanatti qaanii dhabdee jaayin namaa sirraa fudhante kan namni sii beeku hin jiru jechuudha namni irra keessa ilaalaa mallee keessa kan kee namni sii beeku hin jiru waan ati itti jirtu waan ati keessa jiru akkuma kana taane kaane immoo duwwaa akka nu birrii keenya asiif achii facaafna isa qabuufis isa hin qabneefis akka barbaanne birrii keenya kana asiif achii facaafna jechuudha akkuma kana ta'ee ka immoo nama meeqatu waggaa 7 waggaa 8 akka kanatti dalagee cinqamee achii ka immoo gaafa asii biyyatti galu mana hudduun keessa taa'u dhabee deebi'ee mana haadhaaf abbaatti galee haatiniif abbaallee deebi'anii obboleeyyan jibbanii na wallaahi nama meeqa nama ijaan argee jira jechuudha waggaa meeqa akkanatti cinqamtee mana arabaatti cabdee kaatee tokkoon giidoo siitti namni tokkoon sa'aatiidhaan heerumtee ilmoo argattee ilmoo siitti nufsin tokkoon immoo waan baateef kana argattee waa tokko ijaarrattee waa tokko godhattee qabeenya sii kanatti nufsin akka kanatti nama meeqaaf meeqaatamutu jechuudha waa meeqatti ba'ee rakkatee asiif achii goree jiraachuu jira ammas caarraansaa deebi'anii paaspoortii baafatanii ammoo mana arabaatti deebi'u taanaan jechuudha amma deebi'ee paaspoortii baafatee biyya namaa kanatti deebi'a nama meeqaatan rabbii waan akkasiirraallee najaan waa baasu wallaahi obboleeyyan yeroo akka taanii hojjennu kana waan taanii hojjennu waan aramni nutti hojjettu kana yoo argine jechuudha yoo assamne qalbii keenyaan
Wallahi laa wama laa wanta tokko birrii kana haadha isii sideessetti erguu isiidhaaf kennuyyee si waakkachiisa jechuudha. Haadha keetti si waakkattu akka hojii hojjettu garuu nu gaafa birrii argannee jenna. Gaafa akka kana daffaanee hunnoo keenya horkinee jiini goottee naan birrii arganne birriin keenya sunoo yookiin obboleessa kiyyaafan yookiin maaliyyee kiyyaafan maarree kiyyaafan jennee akkasitti birrii kan keenyas of hirkaafinnee jechuudha. Waa meeqatti hidhamnee bilaasha ta'an rabbiin bilaasha nun godhini wallahi waan hojjetattan akkattu hojjetattan kana asaba waan na tokko abbaa fedhe maan taane garaadhuma namaan laafanii nama garaa jabaatetu dega nama garaa jabaatetu wallahi laazim namni immoo asiifachi garaa laafni tasaa waa tokko nama balleessiti malee waa tokko faayidaa namaaf hin qabdu. Birrii kan keessa yeroo akka kana dacha nyaatanii isin hojjettan jechuudha. Namni isin wajjin cinqamen jiru yoo isin kaatanii immoo gaafa asii galtan dhabdan wallahi obboleeyyan hundi keessan aaliin keessan inni isin asteessanitti ergitan kun gaafa isin rakkattan birrii si kaleessa walittiin qabattu kaleessa waan godhattu isin jedhan gaafa tajjirtu immoo namni waa godhadhu waa gaarii tokko godhadhu birrii kan kee kanan balleessin nuttuu ergi nyaataa jirra dhugaa jirra namni siin jedhu hin jiru jechuudha. Achi rakkina gara garaa sitti manii waa hunda isaa sitti maniyyee birrii kan kee sirkaa fudhatani. Garaa silaaffeeffatanii gaafati rakkatte immoo gaafati waa taate immoo isaan si arrabsan jechuudha. Amma kana biyya Arabaa keessa teessee kaate wallahi haaluma kee deebi'ee si arrabsa. Obboleessuma kan kee ate tiruu kan kee akkamitti jaallattu tuyyee deebi'ee isaan si arrabsa. Kanaafuu jennaani dafqa keessan namni biraa hin nyaatin namni biraatti hin fayyadamin ofii keessanii akkatti fayyadamtan godhaa. Wallahi dachee nyaanneerra waa meeqatti amanuu jechuudha. Nuyi akka kan nu kana amannaa jechuudha. Lafa keenyaa fi anarra haadha kiyya wayya. Okay? Jara haadholee keenya jara biyya jiran jara ilmaan meeqa da'an jara akkatti lafa'anii jireenya biyyaa sana jechuudha. Wallahi biyya keenya waa akkatti nama miidhu. Maadiri ka biyya kanaa immoo biyya keenya waa meeqa hojjetan namni garuu akkanatti miidhamu biyya kanaa immoo akka malee waa nama miidha yaani. Kanaafuu jennaani nurra jechuudha kan giidoo qabu kan danda'e waa hojjetu. Kan waan hundaan iyyuu jarri keenya paarsantii meeqa nu caalanii jechuudha. Nu giidoo nu keessaa dhahamaa yeroo akkatti ilaallu namni nu ilaalu zaatiin kan keenya ijoollee isa biyyee garuu giidoo nu keessaa dhahamaadha jechuudha. Giidoo nu keessa hin jirtu. Wanti giidoo nu keessaa dhahimaanni waan akka kanaati. Qodaanuu olii fuun ani wallahi kilooroksii koomfortii maal jedhama amma qaalichaa wallolee dheengadda boo'ee maraadhee jechuudha. Fuudhuu dheedhaan kun kana fidee argitanii. Immaan kiyya buuseen bo'e gaafa sana garaa na dhukkubeenna wallahi laazim achumaan kun amma bibbicuu kana fiduu jammare ergasii du'e badee yoo nan bibbicuu fidi yoo nan jedhe birriisitu kaffalaa birriin bicuu fidanuuni intiniidha yaani bicuu yoo fidde birriinsaa jabeenya yoo gurguddaa fide immoo marra tokko birriinsaa bicuudha yeroo dheeraadhaaf nu fayyada situ nu kaffalaa jedhanii jechuudha. Wallahi nama lama taanee akkasitti naannoonanii jennaan hayyee gaa'e maaliin godhare achi jechuudha. Guyyaa tokko lamman saatuun akkatti jilbaan yeroon fidee ol galcheedhu achumaan miidhamnatti ka'ee achiin guyyaa gaafa sanarraa jammaree hammalaa qodaa kana hundan guura miti bakka miidhamnachumaan onnatti ka'aa garaa keessa qodaa kana guuree yeroon ka'e maaliifi wanna sanarraa natti ka'e jechuudha. Otuun qodaa jara kanaa gooru yeroo duuba mana duuba sanaa jirru bicuu yoo fedhe yaani amma tokko addii kana miti maaliif jennaan suuqii wayii jiddaama keenya jira. Ijoollee suuqii sana keessa hojjetan waamaniyyee birii 50 kenneef ijoollee nama lama wayii jiranii achi jarri qodaa kana fidanii akkas naqaneennaan anuuf yankootii rattabu. Amma immoo jechuudha ofii kiyyaa naagameen wallahi ta'aabee dadhabee guyyaa obboleeyya wallahi ijoollee biyya Arabaa kana gaafaas ta'anii ijoollee biyya Arabaan dhufinaa dhiisaa adabadhaa biyya taayooti jette jarri biyya ofii keetii hojjetatte ofii keetii dalagatte ofii keetii quuffatte siin jedhani bara siin beekanu taabii kee dadhabbii kee waan ati itti jirtu kana namni beeku hin jiru birrii argattu qofaa saboo malee akkasii wallahi an jireenyuma kana gaa jechuudha. Akkasitti utuun akka kana jedhu mana kanatti miidhamni natti ka'ee miidhamni koollee hammanatti cimee wallahi jechuudha. Ilaa akka kana gara tokkotti garan ciise kanarraa kana danda'e garan galu yeroo natti ka'e wallahi laazim akka kana sadarkaa kana ga'e jechuudha biyyuma kanatti.